Ajaa'iba! Yeroo jalqabaatiif ta'e biyya keenya keessatti. Kan ta'e immoo dhugaaf ta'e, dhugaaf ta'e. Kana deeggaruun nurra Maaltu jirtu. dhugaadhaaf ta'e jira? Namni Wanta dhugaa ta'e. haadha manaa fi abbaa manaa osoo wal jaallatanii akkamitti addaan bahu seermoonii godhanii keekii qopheessanii akkamitti addaan baana jedhanii jira. Kan garaa garaatu beeka. Wal hammatanii keekii harka kan godhanii keekii kutanii addaan bahanii. Kun immoo garaani ilaali. Garaan kan garaa garaatu beeka. Kan garaa garaatu beeka. Haati koo garaan udaaniyyuun baatte. Garaan udaanuun baatte jechuun nama fakkeenyaaf nama tokko faana yoo addaan baate jira addaan baate laayifii kee addaan baate maaltu seermoonii qopheessisiis keekii mursiisuu fide kun gammachuudha. Ishii garaagarummaan gammachuu fi garaagarummaan gaddaa maaltu tokko godheere. Beekumsa akkuma. Dhala kun ola dhugaa nama. Beekumsa. Namni dhaggeeffatu. Anatu dhugaa dubbachaa jiru. Iisi anatu dubbate. Noo. Sitti mani. Namni gaafa qubeellaa walii godhu gaafa cidha walii godhu gaafa mucaa argatu keekii muree gammada. Namni addaan bahaa jirraa gaa'ila waggaa lamaa diigaa jirraa hidheetu keekii qopheessee harka wal qabatee irra sheemiidhaan dhuga jechuun kun amma maal barsiisa? Namoonni hunduu akkanatti kottaa addaan bahaa jechuudha moo? Sirriidha. Namoonni jibbaan, iyyuudhaan, bahuudhaan. Gadadummaadhaan addaan bahuurra intalli kun amma akkasuma intalatti baay'ee appreciating godha. Baay'een dinqisiifadha intala sana jechuudha. Yeroo baay'ee dubartoonni yeroo abbaa mana isaaniirraa hiikanii jechuudha hin gaddu. Iddoo biraallee otoo abdii biraallee qabanii wanti itti dhagahamu. Jechuun asirratti jira. Dhiirri yeroo baay'ee waslaataa waan ta'eef. Barreeffama ishii keessa gaddi jira. Otoo addaan bahu baanneellee kan jedhu dhumarra yoo dubbiste itti ta'e gaddi jira. Garuu waliif hin gallu taanaan immoo asiidii walitti naquurra, wal miidhiirra, maal gochuurra karaa nagaa kanatti addaan bahu wayyaa jetteetti. Garuu immoo jira namoonni baay'een addaan bahaa oolu. Garuu nama tokko faana gaafa addaan baatu gammachuun sitti hin dhaga'amu. Yoom illee taanaan gammachuun sitti dhaga'ama? Hin dhaga'amu. Garuu adeemsa keessa gadda keessan irraanfachaa keessaa bahaa deemta malee gammachuun immoo hundi sitti hin dhaga'amu. Fakkeenyaaf jireenya keessana jalqabde sanarratti waan baay'ee investii gooteettaati. Qabeenya baasuu dandeessaa, yeroo kee baasuu dandeessaa. Fakkeenyaaf anaafati waggaa kana keessatti yeroo keenya, maal keenya, qabeenya keenya waan hundumaa baay'ee gooneerra. Kanaafuu wanti tokko akka nu gidduu seenu hin barbaannu otoo seenne immoo akkam gaddaa akkamiin nutti dhagahamu. Kanaaf amma gammachuun nutti dhagahame addaan baan inni keekii qopheessinaara. Gammachuun miti. Gammachuun miti. Namni koo jette koo isheen waaqayyo du'a keessaan na baaseetti. Jireenyi namicha wajjin jiraattu gara du'aatti illee akka ishee geessu. Waan hin taane keessa galte, hiilli hin taane keessa galte, wayi of ajjeessu, wayi nama ajjeessu, wayi dogoggora biraa hojjechuu dandeessite turte intalli kun. Akka yaada isheetti akka nu badhetti akka hubannaa kooti. Ani amma dirqama yaada kootti galisiin jechaa hin jiru. Namni immoo yaada mataa mataasaa qaba. Waaqayyo du'a keessaa na baasetti. Ta'uu danda'a. Waaqayyo du'a keessaa na baase jechuun wayi nama biraa isa biratti argee ajjeesuu danda'a. Wayi immoo aaree of ajjeesuu danda'a. Wayi immoo biyya kana baduullee galantaan itti of keessammuun koo maraachuu ni danda'a. Yaada jedhu of keessaa qabdi. Kanaaf maal goote mucayyoon taragaagaatee seeraan. Indoon karaa seeraaf fixatanii. Karaa seeraa karaa mana murtii fixatanii karaa mana murtii yeroo immoo fixatanii boorullee jechuudha gaabbiin adda namichi kun fuudhee ijoollee qabatee karaa irratti ototti dhufeellee gaabbiin adda akka itti hin dhaga'amneef seelebireeti gooteet gammachuudhaan gaggeessite. Isheen illee amma boor heerumtee ijoollee godhattee abbaa manaa ishee wajjin karaa irratti otoo walitti dhufte okey beekna gaabbii tokko walirraan qabanii okey beekna naguma wal gaafatanii wal bira darbu jechuudha. Otoo wal caqacaqanii, otoo wal arrabsanii, wal miidhanii garuu adda ba'anii karaa irratti wal dhalan wal baqachuutu jira. Sammuun namaa hin jeeqamu. Yeroo yaaddu hin jeeqamu. Kanaaf haala kanaan adda ba'umsa. Akkasuma bara ammaa bara hammaate kana keessa namni baay'een jechuudha. Karaa nagaa addaan. Namni baay'een karaa nagaa addaan hin bu'u. Hin wal lolaa, asiidii walitti naqaa, wal caqacaqaa, maatii warri bu'u. Baadiyyaatti koo obbolaa obbolaatu bahee warri. Maatiitti wal dabadabachuu. Qaldiin hin jiru. Yaa'u baay'een immoo akkasumatti yoo addaan baan hunduu karaa makaraa isaa deemaa waqqa akkanumatti addaan baan hidhee kan callisee immoo dhokatee hafu jira. Hin hafe kan shii jedhamee irraanfatanii jireenya haaraa warri jalqabanis jiru. Maa ol baasus dhiisanii, maa dubbachuus warri dhiisanis jiru. Ani garuu warreen kanan deeggara. Warra kam? Warra saayilantii dhumaan addaan bahan miti. Saayilantii kileerra jedhaman. Noo.
Adam Bamidi, Adam or Baka Ume, Ume. Silent killer wanted a major one. Silent killer. Warra, Alisalina Majesan, Kuniko, Imi wager tickets. Jetun, Wami Wama, meet Amanamika, meet Amakababa. Yama shares meet Amudandesi in this meet Amudanda. One is anything, Jel Kabum, one aka sanity, Adam Ban in Bakun, Amale, Adam Bombs a sign of Sababa in Bak. Garunam Nikamumo, one Adam Bow Sababa Cup. Miti Sababa Matasa Cup. Kanaf sababa kana kanaf jede ofisi afitimera namni sunis simbeka suta suta adambo yona magadisi seyu suta suta ramfacha dema jirenye kan brake sase ku wanu acha ufa du fedega garumo wanti namaga machi se media rat ilil namajechi se keki namamursi su kesa ani tokko hin araramne wogga hamma kan le addan turre amagaru tokko tani uso jede namni isa addamba ne jedu kanarra isa kana gammada nemeko amalifto minin goda sakana gammada ta gefa waldande nya jede manam tokko bira darbe amala tokko tokko bira darbe manjira dan mandanda de wode te male namni amala addaqabu namni amala addaqabu amar sangadi namni susi sigara qabu susi sigara ngadi mucangu ngaru namni dugu dugu ngadi so ani way nama way person e waraka namte no desu normally way jirenyan settim jirenyan namoni addaban yeroba yechu namun daddaban haturan jiatan to jalama jasadi wagaram sadiatan yolete debi ani namichi sun amala sagadi sette fudachun sendendesu nandenda abaka nanjira ewotte made e mayni irradiba data e gar nandenda nanjira ewotte made ama namni duruma duruma baner adam baner ani jero nakasi namonne gabu dandani duruma adam baner ani media rufun sanranjo namni nan gabbay de yat karartin ka gochu barwaisa gabbi nimma sirriti jer eh gabbi ani sittinimu gabbi dankani hada manasa ajjesi amma sittinimu dura adam bahan fudu masani dawudi de yedetu gesse gashorashitti wogga afurfani jirate sababin adde bomsa sani dawudi de baka daun dandenye wante worashitti gash hada manakan brafude hada manasa fana mo garawga shanjirat lat shenu motu mojo jettu ganamni imilka o midere jirenye to ko gadise to ko takkan matakbal balabane tingalu prosesi ba ejira yadana masana irranfachu oftas gabbesu mal jettu ba e yeronot fuda tawante tokte mujan kun garu nama argatte diaspora argatte shenechu diaspora kan erga argatte namichi biye ke feol barani mal jani isafana ga fajira tu garu ulfatate ulfaja saditate namchi wandu mase raqabe se gode fi ishe fudachu abde prosesi e galan imbasi dem de wandu namchi kun garu hin dage akashe ulfatate dage akashe ni biya ala demu dafi diaspora tabaste mal je agemo hin are amma mutu inafa lal mucala ma dasher irran fa namma yona garochu bode mal godotu bekuti na debi qabdi jeda oso dubarra so dagaw akashin ulfata de so dagaw to mal jeru na debi qabdi jedetu ofidu masaya da kase namonni amma hada manata te tibarka wogami qadura kamti jedani satti inni garu kan hundu mason dagee dubarti tika na hordofe oso shen ulfan jirtu ajjes kunis jiraachu namni tokko kanaf gabbin barbaisu namni ko amal masa wajin wajiman nan jiraachu mucha la ama fakeetu amma sifana dubbe wali gale ke e garu yo ati uddo tokko geese kan gud an yo kan sadarka gudda way rakke e wanda gabbi jira ina fa way normally akaya dabbatiko akaya dabbat ay akana machi ya tiyadu nam tokko nan ta wode murte fannan warqis qabate faltis qabate nan ta wode kanar tibar malifi namne ko kanjiratu yaade namme chawjini damale qabenya wajimit yoro manake sa hatimana to ko fa bamana to ko yoro manake sijiratan kokolata wan qabani mana wan qabani man jirenya wan qabani mit yaadani da awojin jiratan hanna majiratu su yaade akata wali galte damale qabenya mit manake sit kanjirenya namato qabenya jirenya namanto namarrafisu rimana mankenu yoro namankenu namajje qachu da qabe namne garu wan qabun wali yaadatana wal dagatana waldanda sana waldanda anjrat namoni mo gargar bani mo yero baye debi ani waliti de yero debi ani walleru tokofa innisun amalasa isenuf
inni gaabbe immoo nan danda'a yeroof nan danda'a je'a malee hin danda'u amala sana hin danda'u je'a lama je'a sadii jireenya fiqrii wajjin jiraachuu danda'u namichi sun amala isaatti fufu wayi dubartii jaallachuu danda'a wayi ganda buluu wayi sirbuu jaa waan amala adda addaa qaba namni amala isa sana je'a lama je'a sadii keessatti ittuma deebi'u yerichi inni kun baqa yoo itti deebi'ille nan danda'a je'ee murteeffatee yoo waan akkasiitti itti ciccee yoo murteeffate malee jireenya ta'uu danda'u. Kanaaf obboleettiin kun anaan baay'een appreciate godha. Indoon yaada addaati kun bakka waan addaati waan adda ta'uu qabu waan. Yaa jechuun yeroo baay'ee wal miidhanii wal maal godhanii wal balleessanii maal godhanii addaan warra karaa mana gaa kaleessas karaa nagaa walitti dhufan miti jaalalaan walitti dhufan walii galteedhaan miti ammas walii ta'uu didan miti. Tumamuu cabsuu ija jaamsuu osoo hin taane kottaa naafatti walii galaan jiruutu waan ta'eef. Bakka qabeenya qabu yoo ta'e qabeenya keenya addaan qoodannee jiraanna. Bakka kan obbolaan kun baay'een dinqisiifadha. Keessumaa obbolaatti dubartii sana. Kun koo warreen baay'een koo warreen haadha mana hundii gurguddoon warra keenya gurguddaan koo akkanatti addaan bu'u yoo jennis bara jaarsummaadhaan ta'anii yeroo hiratanii addaan ba'an kun karaa nagaa miteera. Karaa nagaa. Garuu isaan miidiyaan fayyadamne malee jechuudha. Miidiyaan fayyadamne malee finxira dhugu. Finxira dhugu mana murtii deemanii waan xumuru achi jaarsi taa'ee qabeenya lakkaa'ee horii lakkaa'ee kun kan ishee sun kan ishee daarii dhaabee maal godhe karaa kun jechuun karaa nagaadha baay'isoon. Dubartoonni immoo keessumaa gara baadiyyaa ammaa endoom addaan bu'u miti ko fuudhu yoo barbaadee sargii godhanii fuus. Isaan maazariin kiyyeeyyuu ofiishii kan butamtee heerumtee isa immoo sargii makiinaan fuusisteetti. Sargii. Baakeessaa makiinuma. Waaqa makiinaa dhugaa waaqa. Makiinaadha. Makiinaan tokko jirti duratti. Makiinaa abdii shaa jedhamti. Tokkitti hima sana dhammoodhi. Isheedhaan fuudhamtee jechuudha. Taa'anii malaa dhufsan. Isheemti kan diggisee warqii kan bite isheemti. Warqii dhaamu. Inna warra duruu warqii tan bitamina akkamitti fuudhama. Durbaa fuunee. Ehe. Waa gursummaa miti kan. Era gursummaa miti isheema gana manaa baatu. Dingilii ma dingilii jaarsi waggaa. Dingilii ta'u garuu qoye nan gaafa dingilii ta'e dingaafa dawwalee gaafa. Isaan kun hin qabani namni abbaan manaa. Yeroo isheen dhuftu maazalanii akkamitti yaada taate akkamitti fuudhu takkabalatti. Ani beeku maalii nu duura dabarattoonni. Akkaababilee kamiin bu'an irra yeroo isheen. Itoonii nuufaan dhalanne qonnaa isaa warra dura dhalate malee. Maal beekara maal diggisii ajaa'ibaa itti maazaliin dhugaa waaqa qalamee maal godhe firri dhufe. Ishee matu diggisammatti ilma isheetti moo abbaa manaa ishee dhamamee. Nagaan sinii faa ta'u bakka jirtu nagaan turaa jireenya jalala gaarii qabaadha. Jireenya gaarii qabaadha yaadanii jiraachuun baay'ee barbaachisaadha nagaan turaa har'aaf nu gaha.